Akka kiyyatu maal jedha seetanii gudfallaa jedhe sidaamni jaballaa jetti. Ajaa'iba kun nama lama ta'anii nama tokko irratti xiyyeeffatanii irratti duulan miidiyaa kanarraa dhabamsiisuuf jechuudha. Kinoo ishiin tunis Saawudii keessa jirti, ishiin tun immoo Itoophiyaa keessa jirti jechuudha. Isaan lamaan iyyuu haadha kooftuubii irratti duulaa jiru. Miidiyaa irraa dhabamsiisuuf jechuudha. Hin qaanfattanii hin saalfattanii. Tunis odoo misgaana hin jedhini Saawud Arabiyaa keessaa osuma ruuza nyaattu misgaana osoo hin jedhin ruuza fixxee mokoroonii fixxee gara biyyaa galuudhaaf jirti. Tun immoo Itoophiyaa keessa teessee osuma biddeen nyaattu osuma daabboo qamadii nyaattu misgaana kan hin jenne intala dogoogoo tanaa intala roottoo tanaa narraa dhorkaa jettee arrabsaa jirti. Adabadhaa meesin maal abboo kunan akkanaa viidiyoo kana ilaalame ajaa'iba. Didere, bakka dagana makaamoni, yesuuni, shaayii akhdari, asiin immoo foon gaala, foon hoolaa naa fidu seete foon gaala xirqim goota. Abeeluuf, haliif shaayii finjaalaa na dhuga. Argee jedhee gadi naqee kuntaalan fakkaadhu bar gumbii fakkaatti bar gugushaa hin beektu miti gugushaa dur hojjetanii garbuu fa'aa xaafii gaditti naqatan fakkaatti bar foon gaalaa fuutee xiq goonee asnatti baate sanuu lakkoofsa kee argadhee karaa si barbaadee nasii godhaa barnatu sitti hima. Yoodhaan immoo jechuudha. Sabboontuu kana yookiin immoo haadha kooftuubii kanaaf hin godhin ani hin alanne jechuudha. Hin qaanoftu gaafa immoo jechuudha. Sinamma guddattanii too nama lama taatanii micoo mana madaamii jirtu kanarratti duula gaggeessaa jirtu jechuudha. Sila sammuun keessan kuni sammuu dhumti keessan kuni sin dalagaa laata? Anakkoo wanti ajaa'ibna jechisiise namni nama lama ta'e tokko Itoophiyaadha tokko Saawudiidha akkamitti namatti dhaadata? Maal sin galcheeshi maaluma sin galche? Eega araara diddanii eega nama arrabsuudha dhukee sinirraa kaasna sinis jechuudha. Araara diddan miti? Maa jechuudha? Nama dhibdukko kana hundayyuu kan itti naaftanii fi furdina isheetiif malee waa biraatiif miti. Nyaadhaa kaasinis nyaadhaa. Kinoo oggaadhuma meeqa biyya Arabaa keessa teessanii osuma ruuzii nyaatanuu osuma mokoroonii nyaatanuu osuma chaayii karakii dhugdanuu kan qaamni keessas ni dabaluu dide amma micoo kanatti inaaftu jechuudha. Kun keessanis immoo biyya keessa teessanii osuma daabboo nyaatanuu daabboo qamadii osuma biddeen adii nyaatanuu biddeen diimaa xaafii diimaa ayiranii qaba jettanii osuma nyaatanuu akkasuma immoo buna osuma dhugdanuu qaamni keessan dabaluu didee micoo kanatti duula gaggeessaa jirtu. Ara gadi taa'aadha bishaan qorraa dhugaadha maal taatassin fayyaan qabdanii? Ani fayyaan qabdaniin jedhe maa inni inaaffan kana hundaa namatti sin inaafsisee qoynatu siif goosisaa akkanas si goosisaa lafas si buusaa maal si godha ati naman taatu kumtaala fakkaattaa duguuguu fakkaattaa yaa fakkaattu bakka yaa fakkaattu rabbitu godheefi nyaattetii miti ta'uu danda'a. Micoon kun yaada ishii karoora isheen karoorfattee biyya Arabaa deemtetu guutee fi tarii qaamni ishii kun dabaluu fi danda'a. Namni gaafa karoora waa tokko karoorsitee karoorri susii guutuu irriiba gahaa raftaa gaafa immoo irriiba gahaa raftu qaamni keetirree furdachuu danda'a malee nyaata fi furdattu jechuudha. Yaa hizbii keenya maal walaa hubannu? Hizbii keenya walaa hubannu maaliif wal qorra? Maaliif walitti duulla? Maaliif walitti duultuun jedhe maaliif walitti naaftu? Inaaffan keenya kuni hanga yoomitti walitti naafna? Hindee birrii kan qabutti inaafna. Furdatee kan qabutti inaafna. Kan qallateetti immoo achi garagarree arrabsina dhukkuba qabdi jennaani. Intalli tun osoo furdattee jiraatte osoo amma furdattu qallattee dhukkubati ishii qabee biyya Arabaa keessatti dhukkubati ishii qabe jettanii arrabsuudhaafi jechuudha. Amma immoo ishii wanna furdattee fi wanta yaanni garaa isheedhaa guutee fi irriiba gahaa rafaa jirti. Waamicha madaami hundayyuu dandeessee
wanti isheen rafaa jirtuu fi itti naaftanii maaliif furdattee maaliif akkana taate dee maal taata sila fayyaan qabdanii isin mee of duuba garaagaraatii of madaalame eenyu sila taataniif sin eenyu sila taatanii fi obboleettii keenya kanarratti duulaa jirtu eenyu sila taataniif sabiskiraayibii keessan yoo ta'e uummatuma keenyatu sabiskiraayibii isiniif godhe eessa keessaniif fiddasin ati sabiskiraayibii xiqqashuu qabda kan si madaalu faana haasa'i kan maalii ta'u faana haasa'i eenyudha isin ofii keessaniif sabiskiraayibii godhattanii ofii keessaniif laayikii godhattanii uummatuma keenya miti ijoolleedhuma mana madaamii jiran miti kan sabiskiraayibii isiniif godhe isaanuma miti kan sabiskiraayibii isiniif godhe kus keechaan 28 kun keessan 60 kan guutaa jirtan kuni eenyu sila taataniif nama arrabsitu eenyu sila taataniif ishiin ruuza madaamii akkaatti ofitti hartee foon gaalaa nyaattee aannan chaayii karakii kana olii gadi dhugdee akkanatti furdattee dogoogotti baate kan jettee nama arrabsitu who are you eenyu ati kanaaf abbee loof abbee wal beekna adabadhuutii taa'i siigalee adabadhuutii taa'i yoommoo micoo kanarraa hin teessu ta'ee nutu miila takkaan gadi teechisaa jechuudha kanaaf jennaanii abbee adabadhuutii taa'i girrigirri hin uumin girrigirriin ati uumaa jirtu intala faayyoo jedhamtu san jala kaattee girrigirriin ati uumaa jirtu godatti si gata malee omaayyuu si fayyadu kanaaf jennaanii adabadhuutii taa'ii hojii kee hojjetadhu yoo nagaan gara biyyaatti galuu barbaadde gadi taa'itii hojii kee hojjetadhu kanan ta'u taananii namni wal dhiisu hin jiru jechuudha biyya keessas teessanii biyya namaatis teessanii kan micoo kanarratti duultanii namni tokko namni sin dhiisu hin jiru wal dhiisuun hin taatu atis asumaan darbita miti asiin darbita amboo keessa jechuudha miila kee tokko akka hin dhabne miila kee tokko akka hin dhabne ishii sunis immoo adaamaa dhaqeen ishii qabsiisaa jechuudha kanaaf jennaanii adabadhaatii gadi taa'aadha hojii kee hojjetadhu nagaan galuu yoo barbaadde hojii kee hojjetadhu siigalee abbee hojii kee hojjetadhu chaayii karakiin hoo jiraate dhugiitumamee furdadhu nutti agarsiisi dhugi furdadhuutumamee nutti agarsiisi mee ati dhuguma nama ajaa'iba gudii qabdu